Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyoo tokkootiin Ameen. Nageenya araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu maatiiwwan Kiristoos akkam jirtu akkamiin nageessani galata Waaqayyoo. Mee har'ammoo karaa miidiyaa kanaa tokko jennee karaa kanaatti dhufneerra. Miidiyaan guddaan Alaa Door Tuubiin akkuma jiru ta'ee Zuuqaalaa Tuubii kanaati immoo kutaa lammaffaa yookaan immoo qorumsa Daabiloos kanaa isa lammaffaa ni barannaa jechuudha. Mee har'amee waa'ee ayina xilaan maalidha? Afurri ayina xilaa maali? Ayina xilaan maali? Isa jedhu ni barannaa jechuudha. Yoo isinii danda'ame Zuuqaalaa Tuubii kana subscribe godha. Alaa Door Tuubiis immoo subscribe naaf godha. Deebi'ee immoo waaroo immoo barumsa irratti barannaa jechuudha. Barumsa irratti barannaan immoo koorsii mana kiristaanaa keenya keessatti kennamu karaa sana baranna waan ta'eef isas immoo miseensa ta'aa isiniin jedha. Isti ayina xilaan maalidha? Ayina xilaan maalidha mee sirriitti mee hubadhaa. Ayina xilaanii kan nuti ilaallu, kan nuti hubannu, kan nuti jaallanne daandii keenya irra ta'ee daandii keenya irra dhokatee dhiphinaa kan geessisu hafuura hamaan kuni ayina xilaa jedhama jechuudha. Yewlaችሁ ayina xilaa በሚናው በምንረዳ በምንገነዘበው መንገዳችን ላይ አሸምቆና ተደብቆ ጉዳት የሚያደርስብንና የሚያርፍብን የክፉ መንፈስ ጥላ ነው። ዋነኛ የዲያብሎስ ኃይልና የጥቃት ክንድ ነው። ስኒገለራ አይን ጥላ ጀቹኒ ከኑት ይላሉ jechuun fuuldura keenya barakatisa ta'uu nama isaa ta'uu waan barbaade haa ta'u hojii keenya ta'uu uffata keenya ta'uu mastaawutiidhuma illee fuula keenya yeroo laallu haa ta'u kan nuti hubanne qalbii keessatti qabanne haa ta'u kan nuti immoo qalbeeffanne haa ta'u kanneen kana barakatii keenya fayyaa keenya karoora keenya amantaa keenya kaayyoo keenya gara fuulduraa daandii keenya irra dhaabbachuudhaan daandii jechuun tokko daandii addunyaa, lama daandii laphee, sadii daandii gara waaqayyootti nama geessu kanarra dhaabbachuudhaan dhokatee miidhaa kan geessu jechuudha. Dhokatee jechuun caakkaa keessa dhokatee otoo hin ta'in numa keessa taa'ee numa keessa dhokatee daandii kan cufu jechuudha. Akkati barakatiin arganne, akkati iddoo yaaddee hin geenye, akkati karoora kee galmasiif hin geenye, akkati isa yaaddee bira hin geenye suma keessa dhokatee daandii kee cufuudhaan yeroowwan adda addaatti miidhaa guddaa kan geessisu jechuudha. Egaa hafuurri hamaan kun immoo humna Daabiloos yookaan hirree Daabiloosii isa guddaadha jechuudha. Hafuurri ayina xilaan kun hafuurri miqqanyaas keessa jira. Hafuurri hedduu of keessatti qabata. Maqaa adda addaatis ni waamama. Ayina xilaa jechuun yookaan walumaa galatti gaaddidduu ijaa jechuudha. Amma harka koo yoon akkas godhe kaameraa kan arguu hin danda'u jechuudha. Isatu na arga malee. Kanaatiif maal godha? Ija koo kan iji laphee kiyyaa, iji foonii kiyyaa akka inni waa gaarii ilaalle maal godha? In sawwara jechuudha. Fuuldura taa'eetu akkati nagarree godha jechuudha. Kana jechuun immoo namni ayina xilaan irra jiru tokko immoo hafuurri seexanaa inni guddaan hirreen Daabiloos inni guddaa isarra jira jechuudha. Namni ayina xilaa ofirraatii qabu yeroo hunda baazzanaadha. Yeroo hunda tanaacaanaaciidha. Yeroo hunda of nyaata. Yeroo hunda mbo'a. Yeroo hunda tasaadaabiidha. Yeroo hunda wanti gaariin afaan isaa keessaatii hin ba'u. Namni ayina xilaan irra jiru jechuudha. Namni ayina xilaa of keessaatii qabu amala 10 meeqa qaba? Guyyaatti si'a meeqa jijjiirama jechuudha. Ayina xilaa namni keessa jiru jechuudha. Ayina xilaan kun wanni nyaam yookaan immoo hojiin isaa inni guddaan dibbiqiidha. Dibbiqii ta'uunsa immoo nama ajaa'ibsiisa jechuudha. Uumaa marrajaan kennu jiraachuu isaatiifis marrajaan kennu. Marrajaan kennu jiraachuu isaatiif akkati marrajaa tokkollee sakattaatee bira hin geenye si dhoksaa, sin nukkubsuu, mataa sin bowwaafachiisuu, sin cibsuu kansaa raqiiqaawwii yookaan immoo iccisiidhaan kan ta'e si tawagga'uudha.
daandii icciitii ta'eetiin daandii dhokataa ta'eetiin si waraanu si boochisu si gaddisiisu daandii kee cufuudha jechuudha. Hojiin ayina xilaa kanaa jechuudha. Ayina xilaan kun dhagna kee keessa jiraannaan immoo ati yeroo hundumaa nama baasu malee nama fudhatu miti jechuudha. Nama kennu malee nama fudhatu miti jechuudha. Ayina xilaan kun jiraannaan namarraa carraallee hin qabdu namni siif hin ba'u maal godha namallee sirraa dhorka. Namallee sirraa yeroo hundumaa ati dhaabee akka hin jenne bicuushii akka argattu godha. Argadde kan jenne immoo manni duwwaadha. Kanaatiif inni kun humna ittiin daabiloos hojii isaa guddaa ittiin hojjetu jechuudha. Hojii isaa guddaa galma guddaa kan ittiin gahu harree daabiloos jechuudha. Ayina xilaan kun jechuudha. Gaaddidduu ijaa jenna karaa biraatiin jechuudha. Ayina xilaa manfas liyyuu የሚያደርገው jedha. Afurri ayina xilaa kun adda kan isa godhu. Afurri ayina xilaan kun adda kan isa godhu በመጀመሪያ ደረጃ በውስጣችን ሲገባ ከጠባያችን ጋር መመሳሰል መቻሉ አንዱ ነው jedha. Keessa keenya gaafa seenu amala keenya wajjinitu wal fakkaachuunsa ajaa'ibaadha jedha. Nu wajjinii waaqa wal fakkaata jechuudha. Amala keenya wajjinitu wal fakkaachuunsa adda isa godha. Amala keenya wajjiniitiin wal fakkaachuunsa amala keenya keessa seenee nuun fakkaachuunsa adda isa godha jechuudha. Kan adda isa godhu kana jechuudha. Uumaa marrajaan kennu siniin jedheera. Nu wajjiniitiin tokko ta'a. Mun fakkaata. Nu gatee sirbatee fakkeessaatuma jiraata jechuudha. Hubadhaa. Inni kan biraa immoo ሌላኛው ደግሞ ታምረን ጥረን ግረን የት እንደምንደርስ እንዴት እንደምናድግና እድላችን እንዴት እንደሚቀና አስቀድሞ በማወቅና አርቆ በማየት ነው ጀራ ኩንሞ አጃኢበ ለምቲር ልብ ይበሉ። እኒ ለማፋን ሞ በረኔ ዳብቅኔ ደደምኔ ኤሰከኑቲ ገኙ ኢኮኖሚidhaan beekumsaatiin amantaadhaan walumaa gala jireenya hawaasummaatiin eessa akka nuti geenyu carraan keenya maal akka ta'e akkamitti akka nuti guddannu jalqabarratti beekuun isaatii fi fageessee ilaaluun isaa chiloota guddaa afura qabu ta'uunsaa nu agarsiisa jechuudha. Fageessee waggaa meeqaan booda akkoo asitti fageessee ilaala waa'ee kee. Laale. Ati yeroo barattu, yeroo hojjettu, yeroo dadhabdu, yeroo karannaan yeroo kan eessa akka ati geessuun as qaddameetu waggaa meeqaan dabarsee achi ilaala jechuudha. Waggaa meeqaan asitti dabarsee fakkeenyaatiif ijoollee addaa ooritii keessatti kakuu haaraa akkoo ilaalaa ture. Simintanya shii kana kun ilaalaa ture. Simintanya shii irratti akka hiikamu kun ilaalaa ture. Kanaatiif waa'ee kee as qaddamee waggaa meeqaan asitti fageessee ilaalee eessa akka ati geessu, maal akka ati taatu, eessa akka ati kuftu, eessatti akka ati kaatu as qaddamee beekuudhaan hafuura baay'ee adaganyaa ta'e ta'uusaa nu hubachiisa jechuudha. Hafuura baay'ee adaganyaa ta'e ta'uusaa nu hubachiisa jechuudha. ሌላው በተለይ ይሄን ከራሳችን ጠባይ ጋር የመመሳሰሉ ጉዳይ አብሮን ኖሮ አብሮን ስለሚያድግ ጨርሶ መንፈሱ ከውስጣችን ስለመገኘቱ ምንም አይነት መረጃ እንዳይኖርን ያደርጋል ጀለ ከነዚህ ነው ማለት ጀቹ ሌላ እኒ አመለ ኬኛ ኬሰው ካንሞ ኬሰ ኬኝታዬ ጠባይ ኬኛትን ወልፈካቴ ንወጅኒትን ጅራቴ ni wajjiniitiin guddatee keessa keenya taa'ee yookaan immoo keessa keenya jiraachuu isaa akka inni keessa jiru sadarkaa kamiiniyyuu akkamittiin akka nuti irratti barruu hin barbaadu. Bakka marrajaa akka nuti godhu. Inni xilaan kun keessa keenya taa'ee tura kan inni lolu malee akkoo ala taa'ee keessa kee taa'ee laphee kee keessa taa'ee laphee kee taa'ee si lolaa. Sammuu kee keessa taa'ee si lola malee alaati miti kan inni dhufu. Akkamittiin immoo gara keenyatti dhufa yoo jenne kallattii afuriitiin gara keenyatti dhufuu danda'a. Tokko zariidhaan nu dhalachuudhaan yookaan karaa abbaa yookaan karaadha tsinsii keessa ulfa keessa darbuudhaan hin dhalata. Tokko lama
guyyaa keessa maatiin keenya mucaa kooti jedhanii kan isaan hammachiisaa maaloo godhanii kan isaan taphattaban kuni gara keenyatti hin seenaa jechuudha. Sadii karaa namaatiin iddilii isaa qabi, iddilii ishii qabi, karoora ishii qabi, karoora isaa qabi, gakka ishiin galman keenya kan jedhamu sadii. Arfaffaa immoo ofii keenya kanatti waamnu. Yookaan mastafaaqaree hojjechiifachuudhaan yookaan kan gazzabaa jennee hojjechiifachuudhaan yookaan maal xonqaa'ee dhaquudhaan yookaan footoo keenya maal keenya argisiisuudhaan kan nuti goonu kuni gara keenyatti akka inni dhufu godha jechuudha. Karaa furiin keessa keenya seenaan kun marrajaa hin kennu jechuudha. Kan marrajaa kennu matatti digimtii xonqolaa budaan kun dafee iyyanni. Ayina xilaan garuu marrajaa hin kennu. Ayina xilaan kun immoo gosa lamaanii sallaallaa. Ayina xilaa zaarii kana sillaallaa, ayina xilaa dhiiraa, ayina xilaa dubartii kana maal akka isaan hojjetanii dubartiirra ayina xilaa kamtu taa'a, dhiirarra ayina xilaa kamtu taa'a isa jedhu boodarra kan ilaallu ni taa'a jechuudha. ሌላኛው በመሆኑ የአይነ ጥላ ሰይጣን የህይወት ጎዳናችን ላይ ምንጊዜም ከፊት እየቀደመ በኑሯችን፣ በስራችን፣ በእውቀታችን ወዘት አገርተኒ ሀተው ማለ አይነ ጥላኒ ሰይጣን አላ ሰይጣናቸው fakkeenyaatiif addaan bukkee kan ture isuma jechuudha. Isuma bukkeedha jechuudha. Amma ani xilaachuun hafuura miqqaanyaatiin guddaasan miqqaanyaa. Namnumti lafaa kee ofitti miqqaanyaa jedhamti. Ani xilaan jiraannaan miqqaanyaadha. Namni ani xilaa irra jiru yeroo hunda miqqaanyaadha. Argachuu namaatti hin gammadu. Yeroo hunda miqqaanyaa namni ayina xilaan keessa jiru jechuudha. Fakkeenyaatiif miqqaanyaa gaasiin hin jedhu Addaami waan ikkoo jireenya isaa irratti miqqaanyaa deeme. Ani akkamittiin as keessaa ba'ee Addaami fi waan immoo achi keessa jiraatudha. Miqqaanyaa jechuudha. Namni hafuura ayina xilaa qabu miqqaanyaadha. Kanaatiif hafuurri kun immoo yeroo kamiyyuu hafuurri seexanaa kun immoo jireenya keenya keessatti daandii keenya irratti yeroo kamiyyuu fuuldura kan inni deemu. Fuuldura si dursee deema jechuudha. Namni xiqqaatii kana rukutamu nama kam seetanii nama amantaa hin qabne, nama hin saganne, nama hin kadhanne, nama tsabala hin xammaqanne, namni foonii dhiiga gootaan furanne yeroo hunda kan fuuldura deemu ergamaa otoo hin ta'in hafuura ayina xilaa kanatu as qaddame jechuudha. As qaddame namni tokko nagar ganama gufuudhaan haadhee ba'uu dadhabee ganama koo argeen ture itti agarsiisa. Maal akka irratti hin raga'u daandii kamirra akka inni deemu as qaddamee illee itti agarsiisuudhaaf chiloota guddaa qaba jechuudha. Hafuurri ayina xilaa kun jechuudha. Egaa namoonni ayina xilaa kanarraati immoo akkamittiin baraaramu boodarras ni ka'a. Egaati hafuurri ayina xilaan kun yeroo kamiyyuu jireenya keenya keessatti daandii keenya keessatti dursee fuuldura bu'uudhaan hojii keenya keessatti beekumsa keenya keessatti gufuu ta'uudhaan hundumarratti gufuu mana murtiitti gufuu, mana barnootaatti gufuu, iddoo hojiitti gufuu, masraa beetiitti gufuu, amantaadhuma irratti illee gufuu. Namoonni baay'een amma mana amantaa gaafa dhaqanii qeesee beeletu jira kanaalee hin jibbee jedhe. Qeesee beeluu miti kan inni jibbee ayina xilaa isa keessa jirutu amantaa isaa irratti qal'aa jira jechuudha. Mokonnin monoksee beeluuti jedhu. Monoksee sanamtiin kan jibbame ayina xilaa isa keessa jirutu namni kun akka hin fayyine sababii monoksee sanaatiin, sababii qeesii sanaatiin, sababii lallabaa sanaatiin, sababii daaqonii paaphaa sanaatiin akka inni mana kiristaanaa hin dhaqne barbaada jechuudha. Amantaa isaa irratti miqqaanyaa jechuudha. Namni yoo amantaa qabaate maal ta'a barakatii qaba kaa. Namni yoo amantaa qabaate ulfina qaba. Namni yoo amantaa qabaate mootummaa samii qaba. Kanaaf amantaa irratti miqqaanyaa'etu gufuu itti ta'a jechuudha. Gufuu ta'eetu waan hundumasaa masanaakilii fi jalaatti haccanaaggafa jechuudha. Yoo facaase waanuma ta'een jalaa bada hin biqilu. Yoo nagade waanuma ta'eetiin harkaatii bada. Yoo ulfoofte illee ulfa sanarraa ba'a jechuudha. Ulfa hin haccanaaggafa jechuudha. Gaa'ilas hin jaallatu. Hin haccanaaggafa jechuudha. Ulfa dubartiin akka ulfooftu hin barbaadu yookaan immoo akka isheen ilmoo argattu hin barbaadne xilaan jiraannaan yookaan bakka yoo akkuma ta'ee waaqa ishee gargaaree ergamaan ishee eeguu isheedhaaf qabeedha yookaan ji'a jaatti operaasyoonii dandeessi yookaan ji'a torbatti operaasyoonii dandeessi illee malee
akkashin nagaadhaan deessuu hin barbaadu jechuudha. Na afurri kuni inni guddaa isaa maaludha? Kaayyoo fi daandii nama maal godha? Accanaggafuudha jechuudha yookaan immoo አበላሸውዳኒ kan beekamu jechuudha. አይነ ጥላ የምታስበውን የምታቅደውን ከውስጥ ወደ ውጭ የምትይዘውንና የምታውን በአኗኗር ጀላ ላላ አይነ ጥላኒ ከነቲ ያዱ አይነ ጥላን ከነቲ ያዱ ከነቲ ከሮርሲቴ keessa keeti gara alaatti kanati baastu kanati yaaddu kanati ija keeti ilaaltu haala jireenya keeti annaanaarii kee haala jireenya keeti haala barnoota keeti haala hojii keeti eebbati argattu hundumaa jechuunis karoora kee guddina kee shillimaata kee maayiraga kee guddina kee waan gaarii kan kee ta'e carraa bareeda kan ta'e hundumasaa tukuratiitti kennee hordofa. Tukuratiitti kennee hordofuudhaani afurri kun amala addaa akka inni qabu namatti agarsiisa. Liyyuu xaba yaalloo manfasnoyi ikkatattala እየተከታተለ ለምን እቅዲንሳ ሲቆፈዳ ማለት nama biraa miti bakka እቅዲንሳ suma qofarratti dha bakka laala asii kana qabee akka inni ifati barnoota maaloo jennu miti kan isaa tokkodha sirriitti bicha hojjeta inniyyuu hangati duututti kan hojjetudha yoo waaqayyo si gargaare gaa daftee yoo dammaqxee ergamaa samiirraa waammattee akka dhisee fiirraa sirraa rukkutee sirraa fageessu gochuudha. Ergamaa Gabriel ko bukkee ko dhaabadhu ergamaa Gabriel kottu na bukkee dhaabadhu immaa biraan dingil maadhaam kottu na bukkee dhaabadhu jettee waammattee ofirraa jechuudha. Asachi rukuttee fageeste yoo malee inni karoora kee kaayyoo kee hundumaa si fuuldura deemeetu si hordofaa jechuudha. Xabaa akkasii qaba waan ati hojjete hundumasaa ni hordofa. Amma namoonni baay'een jirtanii kan si hin jalqabdu malee kan hin xumurre baay'eetu jiru jechuudha. እና amala kana qaba jechuudha. ሌላው የሌሊት ዳሰሳ በማድረግና በማስደንገጥ kan biraa immoo halkan maal godha dasasaa godha. Isa guyyaa hojjete dasassee godharra deebi'ee sakattee ilaala jechuudha. Hojii gaarii maaliin hojjedhe namni kun maal hojjedhe halkan maal godha nama irra jiru kana halkan rifaasa qatti godha hin butaa waan ta'e goggoodha jechuudha. Halkan bineensatti fakkaachuudhaan wanti itti fakkaachuudhaan halkan doorsaa bula jechuudha. Halkan maaliif lubbuun nama kana akka dhiphattu akka ishiin tasa qayyaatu akka ishiin namni kun akka inni boqonne gochuudhaan halkan illee ni rifaasa jechuudha. Ni rifaasa seefiisaa fudhachuudhaan yookaan hodhuudhaan achumatti affanuudhaan. Akkatiin isin raga'een beeku akkatiin harka isaatiin affanee jettu ciistanii takka isin mudateen beeku inni yoo isaa danda'e ajjeesuudha. Yoo ta'uu baate rifaasisu akka namni sun halkan sodaachaa bulu dhiyuu lafa akka inni sodaatu dukkanaa akka inni sodaatu mana keessa kophaas akka inni sodaatu kan godhuudha jechuudha. እና ሌላው የከባድ ነገር ሆኖ በመጫን ድንገት ልብ መምታት ያስደነግጣል። irratti fe'amuudhaan halkan irratti ciisuudhaan laphee rukutuudhaan ni rifaasisaa jechuudha. Inni kan biraa iddoo ciistutti qorra uffata baay'ee uffattetti garuu qorra gaafiste inni kun inni xilaan jiraachuudha. Haalli miiri kee kan simmeetiin manyitaa kee irratti ciisa kee irratti gwaadaa keessatti saaloonii keessatti xaranii jijjiiruudhaan xaranii mana keessa si'ala jijjiiruudhaan akkati mana sana gattee badduu gochuudhaan hojii guddaa hojjetaa jechuudha. Inni kan biraa ሌላው ከዚህ በተጨማሪ እቃና ገንዘብን በድንገት መሰወር እቃ ቁጭት አድርገለ ስውር ያደርገዋል። በድንገት ስውር ገንዘብም እዚህ ጋር አድርገሽ መለሰሽ አታገኘውም። ቆዳ አስከሰት እንደብቱ ገንዘብ አስከሰት እንደብ ስውር ጎዳቸው ነው ኩል አማላሳስ ተኮላቸው ነው እና እንሰለባቸው ነው ድንገት ሲላቴ ሰለባ እንኩንሞ ሴራሳ ኢሰ ጉዳዳ እቹላ እንኩን ሴራንሳ ኩን ዳንዲ ለማላላው ዳንዲ ለማኒ ላለም ዳንዲን ተኮ ጉፉ ታውዳኒ ዳንዲ ለማሞ ውጤት ሰጋሪ አበላሸውዳኒ እንጀቹራ ከነቹ ማልቹራ ጋፋት ቆዳ ወይ ከሰ ዳብዱ
akkati nama tattaraattartu, akkati nama loltu, maatii akkati loltu, masraa beetitti akkati loltu, nama wajjiniitiin tooftaatitti walitti buutu seeraati uumaa jechuudha። ይህም እንቅፋት መፍጠር ማለት የኑሮ ወይም የህይወት መንገዶቻችን በሙሉ መከራና እንቅፋት የሞላበት እንዲሆን ያደርጋል። ይሄ ማለት እንቅፋት ማለት ጉፉ ጀቹ ማለት ሰይጣን ተቆ ጅሬኝ ከኛ ሙሉን ሳ ጅሬኛ መከራ ጅሬኛ ኢፕና ኢፕኒ ከነቲን ጉተሜ ቦች ከነቲን የራ ሁንቴ ሮሮን ከነቲን ጉተሜ ኒታሲሳ አጅቹ ሰበቢንሳስ ምክንያቱም በግልጽ የማይታወቅ የብቸኝነት የትካዜ ስሜት ሐዘን ለቅሶን ያመጣል ነው። yeroo hunda akka tafasachaate namarraa gargar baate kophaatti baate waaqa ammaarartu waaqa gaddisiistullee gochuudhaani hojii isaa sirriitti ni hojjeta jechuudha. Waa'ee ani xilaa kanaan wal ilaallatu kutaa lammaffaa ittan dhufaa kun kutaa tokkodha jechuudha. Waaqa jedhee kutaa baay'ee walitti baranna. Egaati haa ta'uyyuu malee egaa waa'ee hafuura kanaa amma kana hin galaallee mee boriitu immoo kan laallu ውጤቲ ጋሪ ዮካን ሞ ካነቲ ቀብጢ በሬደ ካነት አርገተ ከምቲና በላሻ ኢሰጀዶ ሰና እራቲ ካነኒ ኢላላ ዋቀዮ ኑ አገርጋሩ ወጋቲ ክርስቲያኖታ አማ ዋዬ ካናት ኢላለ ምቲሬ አማ እሺ ኤገ ኢላለ ካኔ ማልጎና መንፈሲን ኩን ጅራችሁ ሳይገበሬ ማልጎና ዮጀተ ነጋፈተኒ መንፈሲ ከነስተኤቲ ኦጀቶተ መንፈሲ ከናሲ ሞውዳፍ አመንታኒ ድርቀመስን በርባችሳ ጎፍታ መዲና ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ተአመኑኒ ድርቀማ እስን በርባችሳ ጎፍታ መዲና ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ተአመንተኒ ጩቡ ከናንዶ ሆጀተመቲ ጋፊ ገልተኒ በሌሳራ ዴብተኒ አመንታ ለንጅራችሁኒ በርባችሳዳ እቹላ የሮይሮት ሰገዱዳን የሮይሮት ከለቹዳን በስካን ዴቡዳን በስካን ለኩን ይሁን ኑፍ ተጠበመለ ከለቹዳኒ ንሳገሉዳኒ ጭሙን በርባችሳዳ እቹላ gara fundaatti waa baay'ee wajjin baranna waaqayyo bara keenya nuuf eebbisu nagaadhaan tura.